Inshallah. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Kabajamtootaa fi jaalatamtoota akkasumas hordoftoota Rabbunallaa Tube, baga guyyaa gartee Ramadaanaa kana guyyaa shanaffaa ta'e isin geenja. Tole egaa, inshallah, keessummaa kabajaa har'a nama addaatiin qabadhee isiniif dhiyaadhe, nama yeroo dheertuudhaaf afee isa afeeruu irratti beekta waa hedduudhaan laffaanee as baafne, isumaaniin wal isin barsiisa. Keessummaa keenya kana eenyu jaama, eessarraa dhufe, maali kaayyoon isaa, osoo ifin topicii kiyya guddaatti hin seene kanaan isa gaafachuu barbaada. Eenyu jaamta? Galatoomi obboleessa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtoota hordoftoota Rabbunallaa Tube, maqaan kiyya Nabiili, warra Kombolchaa ture, magaalaa Kombolchaa Malkaa Rafuurraayi. Hattiyaanu Nabiiliin jaama. Eenyu jaamte teemi? Nabiiliin jaama. Haayee, egaa akkuma beekamu gaa maqaa isaa obbo Nabiil jee, garuu Nabiil ta'uu isaa malee gahee hojii isaatii fi waan irratti argamu nuuf hin ibsine natti fakkaata. Waan amma irratti argamtu osoo bal'inaan keessatti qishoo matuma mataa dhoyitee osoo nuuf ibsite dasna yaa. Gahee hojii kiyyaa yaa'u hojjetaa humna namaati. Buufata magaalaa Kombolchaa Malkaa Raafuuti. San gubbaan hojii wanni amma irra argamu qophii Rabbunallaa Tube irratti argamee jira amma. Maashaallah, maashaallah. Tole egaa, Nabiileen ibsa bal'aa waan silaa gaafan irratti hin uffanne jeetii yaada. Ramadaana kana mee guyyaa shanaffaa kana, har'a guyyaa shanaffaa isaati irratti argamna. Sirna sagantaa ifxaaraatiitu akkasumas jira. Ramadaana kana mee bifa akkamiiniin dabarsaa, hawwii akkam qabdame? Wallaahi waan hin jeehimu hin qabu, hedduu hedduu gammachuu takka qaba. San gubbaan amma kan ganaa dhufullee wallaahi bifa hedduu takka khayrii heddummeeffachuu, qur'aanaan zikirii godhanii, kan gubbaan guyyaa 25 nu hafe, guyyaa 25 kana, guyyaa shanan kana caala ammas khayrii irratti wal dorgomne bifa bareedaadhaan akka wal dorgomaa dabarsinuun barbaada. Maashaallah, maashaallah. Obboleessi kiyya, egaa Ramadaana kana akka Ramadaana ammaan duraatti bifa adda addaatiin jechuun haala hin malleen dabarsuu hin qabnu jaa. Amma gaa wanni irratti argamnu Ramadaana kana gaa shurbumaa fi saambusumaa fi waan adda addaatiin kanaan garaa if xiileessanii taraawii fa'aa wanta ta'u jira. Kana mee kamiin ilaalta? Mee haala shabaabni ammaa keessatti argamu? Xiqqeessuu qabnaan jaa. Dura gizee furree booda bara takka dafee xiqqeessu nyaannee, eegi taraayii salaannee booda yoo nyaanne rakkoon qabu. San gubbaan irra guddaan galgala kana, waa'ee galgala kana irratti ammoo hedduun gizee qabaanu fa'aa zikirii yookaan qur'aana sagantaa baafannee keessatti qur'aanaan akka yeroo teenya dabarsinuun barbaada. Isaafuu qur'aanni waan sababa hedduu qabu yeroo Ramadaanaa tana keessa akka if dagannee tun harkaa hin baaneen jabaatiin tun. Egaa tole, inshaallah, carraa kanatti fayyadamuudhaan dhaamsa shabaabota aanaa kanaatiif akkasuma gama fooddaa Rabbunallaa Tubeiin dhaamsi ati shabaaba kana Ramadaana kana bifa kamiin dabarsuu qabanii ati carraa kana fayyadamuudhaan akka asimaan dhaamsa dhaamtuun barbaada. Galatoomi. Warri Rabbunallaa daawwattu, dhaamsini ani hin qabu akka hin rafne hin jaa. Ramadaana keessa akka hin rafne. Khayriin nuti irraa qabnu bifa gizee haaliitiin addatti waan dachaa taatee nuuf argamtuuf akka hin rafne, hirriba xiqqeessinee, nyaata xiqqeessinee, jabaannee khayrii Ramadaanaa tana irraa buufachuu qabnaa, hin rafinaa, dhaamsa kanaan qaba. Tole egaa, inshaallah, kabajamtootaa fi jaalatamtoota akkasumas daawwattoota Rabbunallaa Tube, sagantaan keenya kan guyyaa har'aa kana fakkaata. Gamanumaan Rabbunallaa Tube subscribe, like, share akka gootan isin gaafanna. Commentiin teessan nu cimsiti, likeiin teessan nu jajjabeessiti, yaada keessanis akka gamanumaan nuuf gumaachitaniin isinirraa barbaada. Sagantaan keenya har'aa asumarratti raawwatti. Assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatu.